بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبابي bakkuma jirtanii hundi keessanuu assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh. Baga nagaan dhuftan. Chaanaala kootiif warri haarawaa taatan subscribe godhuudhaan maatii keenya ta'a. Barnoota keenya isa afraffaa har'a itti fufna insha Allah, nu duuka bu'aa isiniin jenna. Bismillaahi rrahmaani rrahiim. Ahkaamu nuuni saakinati wattanwiin الرابع الإقلاب. Akkuma kanaan dura beeytan ahkaama nuunii fi saakinaa warri barataa turre tokkoffaa irratti al-idhaar, idhaara baranne, idhaara baranne. Lammaffaa irratti al-ikhfaa, ikhfaa baranne. Sadaffaa irratti idghaam, al-idghaam. Afraffaan ka har'a itti deemnu kana al-iqlaab. Kanniin jechuudha. Ahkaami nuunii saakinaa fi tanwiinaa ahkaama afran kana qaba. Idhaara jechuun maal akka ta'e baranne dabarsine, ikhfaa baranne, idghaama baranne. Ka har'aatii fi ka dhumaa ahkaama nuuniif saakinaa fi tanwiinaa keessaa isa iqlaaba jedhamu kana. Kanaafuu huruufni idhaara meeqa jenne? 6. إخفاء ميك إنه كوراني 5. إدغام حروف 6 جن. إقلاب 1. كنافو حروفني كنين يجورا 7 7 14 كان وجين 29. كنيف كن 14 15 14 15 14 29. Ruuhni gariin ka wal keessa seenu jira. Kanaafuu wantoota kana iqlaaba baran. Iqlaaba jechuun maal jechuudha insha Allah? Iqlaaba jechuun garagalchuu jechuu yookaahu jijjiiruu, waan tokko tokkorraa jijjiiruu. Al-iqlaab, iqlaab yookiin al-qalb, qalbi illee jedhanii iqlaab illee jedhanii uma feetan jechuun hin dandeettanii. Qalbi xuruufuhu baa, xuruufuhu baa, harfiin isaa tokkocha baadha innis jechuudha. Harfiin iqlaabaa kana tokkocha. Iqlaaba jechuun harfii tokko tokkorraa fuutee jijjiiruu jechuudha. Fakkeenyaaf nuunii saakinaa kana isa booda harfiin baa yoo dhufe nuunii tana miimiin bakka buusta jechuudha, ni jijjiirta. Iqlaaba jechuun jijjiiruu jechuudha. Fakkeenyaaf asitti anbiyaa'a jedha, anbiyaa'a. Kanaafuu miimitti jijjiirtee nuunii san anbiyaa'a jetta, anbiyaa'a. Haya. Mee kana haa laallu. Min ba'di, min ba'di akkana yoo laallu min ba'di jedha, min ba'di, min ba'di. Hordoftoota kiyya, wanni isin beekuu qabdan qur'aanni tajwiinni kun wanni inni ta'eef wanni inni qur'aana namaa laaffisuuf, qur'aana akka namaa osoo hin cinqamin namni qara'u laaffisuuf jechuudha. Tajwiida yoo sirri baratan qur'aanni osoma isin itti yaadin, osoo hin cinqamin, osoo wanta hin jedhin seeraan qara'an jechuudha. Kanaafuu min ba'di jechuun xiqqoo ni ulfaata amma akkanumattuu min ba'di, min ba'di hin ulfaata. Kanaafuu waan kana fuudhaniit nuunii tana miimitti jijjiiranii min ba'di, min ba'di gunnaa wajjin godhanii gunnaa bimiqdaar harakateyn, gunnaa haga harakaa 2. Gunnaa jechuun huuruu keessatti qara'uudha. بمقدار حركتين، حركة لما يجو هذا حرفي أفان أورمو آ لما يجو حركتين يجون حرفي هذا حركة لما يجون أكن يجو بمقدار حركتين، حركة لما قلنا قراني من من بعد، من بعد، من بعد، من بعد يوجدن إن فكت اللي نمت اللي ألفاتا يجو. كنافو من بعد ما حكمه يوسين جران نون ساكنة جاء بعدها باء، والباء حرف الإقلاب. كنافو أحكام نساء إقلاب جتاني، إقلاب حرف نساء قم توكو وهو باء، باء من بعد جنة جيجيرا يجو. Isiin akkanatti qaraamtii laakiin akkanatti dubbifamtii jechuudha. Quraana keessa yoo argitan gubbaa irratti miimii xiqqoo takka kaa'eet kanaafuu miimitti jijjiiriisiin jechuudha. Min ba'd haya kottu anbiyaa maa hukmu anbiyaa jedha zaahiratti yoo laalan anbiyaa anbiyaa yoo jette hin cinqamta. Anbiyaa hin jedhan anbiyaa maa hukmuhu haadha nuun saakinaa ja'a ba'dahaa baa wal baa harful iqlaab kanaafuu iqlaab goota. Anbiyaa ka jedhu kun anbiyaa ambi laakiin wanni isin beekuu qabdan asirratti gunnaa dagachuun qabdan bimiqdaar harakateyn hanga harakaa lamaa gunnaa keeshum keessatti haga harakaa lamaa tursiisuu nuunii san ukkaamsuu hin dagattan jechuu. San qofa wanni namarraa eeggamu hanga harakaa lamaa funyaan huuruu keessatti ukkaamsanii qara'anii jechuu. Anbiyaa ka jedhu kana am miimitti jijjiirree jirra. Ka ammoo sababa nuunii sanii fi miimii tana wal makamteef huuruu keessatti ukkaamsitee hanga harakaa lamaa tursiifta. Anbiyaa ka jedhu kana anbiyaa anbiyaa miimitti jijjiirte hammoo hanga harakaa lamaa funyaan keessa tursiiste jechuudha. Anbiyaa anbiyaa haya ka biraatti dabarraa anbi'uuni anbi'uuni anbi'hum akkana yoo laallu anbi'uhum jedhama. Anbi'uhum haga nama cinqu laalame baarakallahu fiikum anbi'uhum nama cinqa. Kanaafuu litasxiili alqur'aani tajwiinni qur'aana kana nama laaffisuuf haala bareedaan haala osoo hin cinqamin akka qara'anii waan ta'eef anbiyaa'an jedhan. Anbiyaa maa hukmuhu anbiyaa hadha nuun saakina nuunii sukuunaati jettaan. Jaa'a ba'dahaa baa ka isii booda baan dhufe jettaan. Kunoo nuunii saakinaa ka isii booda baan dhufe jettaan. Baan xuruufa iqlaabaati jettaan. Baan xuruuful iqlaab. Arabiffaa yoo dubbachuu dandeet nuun saakinaa jaa'a ba'dahaa baa wal baa harful iqlaab harfuhu waahida wahuwa al baa. Hukmiin kanaa nuun saakinaadha jettaan. Akkuma kanaan dura izhaara irratti, ikhfaa irratti, idgaama irratti nuun saakinaa jechaa turre san tunillee nuun saakinaadha. Nuun saakinaa jaa'a ba'dahaa baa. Nuun saakinaa baan isa booda dhufe. Baan xuruufa iqlaabaati yookiin harfii iqlaabaati tokkocha. Harfiin iqlaabaa meeqa? Tokko. Harfiin izhaaraa meeqa? Ja'a. Harfiin idgaamaa meeqa? Ja'a. Harfiin ikhfaa meeqa? 15. Xuruufa kana mara matatti beekuu qabdan jechuudha. Kanaafuu maalitti jijjiirraa? Miimitti jijjiirra jechuu isii tana. Nuunii tana miimitti jijjiirree bimiqdaar harakateyn hanga harakaa lamaa huuruu keessatti ukkaamsinee qaraana. Anbi'hum hanga harakaa lamaa ture moo hin turre isinummaan laala. Anbi'hum anbi'hum haaya baarakallahu fiikum. Haaya asitti ammoo fakkeenyi isa dhumaa tanwiina. هذا تنوين ضمتين تنوين ضمتين تكون تنوين يجون مال يجون نون ساكنة هذا إني ركرات كون نون ساكنة كوسون كتبين بفتنوينات كتبمتي فكين يف ضماتنا ضمتين أكيدنا أكنا جونت جبا يصير ركنا جونا نون يجون كان يجون نوني أولغرغلتي ملتي يجون كنافو نون تنوين يجون نوني ساكنة بكبو أكنا دورة جنير كنافو صم صم akkas ta'a ture. Maaliifi summun ta'a. Summun. Kunoo akkana summun. Nuun saakinaati kaa tanwiina jechuun. Kana jechuun eenyu wal qixa? Kanaan wal qixa. Summun summun. Summun هذا تنوين هذا نون ساكنة. كنافو نون ساكنة يجون دروما تنوين الرابع كبو أوان تاده كنافو نون ساكنة أو تنوين يجون لدن ديتا تنوين جاء بعدها با تنوين إسابودا با أنك رفيجو كنافو مالت يجرا صم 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 ميمي تقدر كراتت ميمي لما تاتي دبرتاج صم صم بك صم بك بام بام غرانا وان في جيجو اسي دقودا صم صم مم بك صم بك صم بكم تنوين جيجون نون الرابع بو اجنه كنو ان اكنا تاتيف نون الرابع كبو اسي غرسيسو في بان اسا بودا وان دفيف حالا كنان قراما جيجو صمم صمم ممو ميمي لما جيجو صمم Ammoo harakee hisaaba harakaa lamaa huuruu keenya keessa yookaan keeshum keessa turuu qabaa jechuudha. Funyaan keessa. Summuun bukmun. Summuun bukmun. Summuun bukmun. Summuun bukmun. Akkasi qaraana baarakallahu fiikum. Waan baranne kanarraa rabbi faayidaa nu haa buusu. Asitti nuuni saakinaa fi tanwiinallee laallee jirra. Walumaa galatti barnoonni keenya kadhumaa ka ahkaama nuuniif saakinaa fi tanwiinaa asirratti dhumate jechuudha. Rabbi warra irraa fayyadame nu haa taasisu. Baarakallahu fiikum. Isinillee nullee warra ajrii irraa argatu nu haa taasisu. Isinillee warra irraa fayyadamee ajriillee irraa argatu nama barateellee warra barsiisu rabbi isin haa godhu. Kaaf Oromiyaa channel subscribe godhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuhu.